baay'ee lafaadha. Kanarraa kaasee naannoo jijjiiruu hin dandeenye, abbaa qabeenyaas fayyadamaa gochuu hin dandeenye. Kanaaf waliigala isaa qorachaatti kan ture jechuudha. Haalli adeemsa simannaa investimentii keenyaa maal fakkaata? Akkamitti bu'a qabeessa gochaa jirra? Akkamitti immoo uummata naannoo dhaa wajjiniin walitti hidhee uummata fayyadamaa gochaa jirra kan jedhu sana qorataati kan ture. Kanarraa kaasee investimentii piroojektii naannoo 300 kan ture, kan dabaleetti galee ture. Kana keessaa qabatamaan kan hojii keessa jiru 231, 44 ijaarsarra kan jiruu fi 55 sababa hin beekamneen sababa garaagaraatiin hojii keessa kan hin jirre ta'uusaatti kan ilaalle. Kanarraa kaasnee isa hojii keessa jiru jajjabeessu, isa hojii keessa hin jirre harkifataa ta'ee jiru immoo dhimma isaa qorannee achitti deeggarree dafnee hojii keessa galchu. Kan immoo hojii keessa hin galiin jiru immoo adda baasnee tarkaanfii fudhachuu kan jedhu sana qabneeti kan hojjechaa jiru. Kana duukaa kan warra kana akkuma jarri kaasanii bara 2013 dhimmi kun kan jalqabe. Dhimmi kun mana seeraatiin seeraan qabamee jira. Mana murtiitti seeraan qabamee kan jiru ta'uusaati. Dhimma mana murtiittiin seeraan qabamee jiru bulchisnee keessa hin seenu. Isa kana akkasitti akka nuu qabatan barbaada. Yeroo ammaa nu agarru kunuunaan ta'ee kan nu kaasan maalidha? Mana dhaggeeffadhaa dhaqanii? Dhaggeeffadhee jira. Kan isaan kaasan dhageen jira. Sanbooda mana nuti jibbaa irratti murtaa'ee jira. Murtaa'ee jira. Isaaniif haaraa hootamuu hin jiru harkaa qaban. Irra deebi'ee mana murtii qullaanaadhaan dhorkaan baheeti. Kan murtii jara sana akka raawwatame dhorkaan bahe. Ammoo warra deebi'ee mana murtii olaanaatiin mootummaadhaaf murtaa'ee jira jechuudha. Dhorkaan sun garuu isaan biraa kan jiru. Lafa mootummaa ta'uusaatii fi lafa jaraa hin ilaallanne ta'uusaa ilaallamee murtaa'ee yeroo ammaa jira. Garuu isaan garuu dhimma kana qubaa kan qabne kan nuu kaasan. Kana sirriitti beeku. Isa kana beeku amma kana miti kan nuti qabannee jiru kan seeraatiin kana. Karaa seeraatiin warra kana seeraan mootummaadhaaf murtaa'ee jira. Bulchiinsa magaalaatiif murtaa'ee jira jechuudha. Isaan akkamitti hin beekne illee bulchiinsa magaalaatiif murtaa'e garagalchi isaa sila isaan bira jiraachuu qaba. Isaanis beeku qabu. Nus kana qulqulleeffachuuf itti deemnee turre isaan gaafannee turre sadarkaa sanarratti akka dhaabbatee fi bulchiinsi magaalaa garuu ammas humnaan lafa kana kan raafuudhuuf deemaa jirutti kan isaanii nu kaasan. Amma bulchiinsa magaalaa murteen kun qaqqabeetti kan jiru barreeffamaan qaqqabee jira jaras qaqqabee jira jechuudha. Amma nuti sana dhiifneeti akkamitti naannoo wajjiniin investimentii walittiin qonnaan bulaan keenya fayyadamaa ta'ee deemuu danda'a kan jedhu irratti garaa wajjin mari'annee jira. Kan murtii seeraa akka jirutti ta'e investimentiin naannoo wajjiniin walitti hidhamee uummata keenya qonnaan bulaa keenya fayyadamaa taasisee wajjiniin investimentii hojjetamus yoo bu'a qabeessa ta'uu danda'a waan ta'eef. Akkamitti walitti naa waan jedhu sana jaraa wajjin mari'anne jaris piroojektii proposaalii mataa jalaa qopheeffatanii gara keenyatti dhiyeeffatanii jiru. Deebisee abbootii qabeenyaa investimentiidhaaf gaafii dhiyeessanii murteeffameefii jiru. Jara kanas walitti finne isinis yoo jara kanaa wajjin uummata naannootii wajjin hojjettan bu'a qabeessa ta'uu dandeessu. Yooma seerri isiniin murteesse uummata naannoo bukkeetti dhiiftanii wajjin hojjetamu bu'a qabeessummaansa. Hammaas uummataa wajjin walitti hidhamee deemu ta'uu danda'u waan ta'eef lafti isaanii kan seeraan murtaa'ee jiru daawwattoonni keenya isaanis akka hubatanii fi wadhiinni isaan amma deddeebi'aa fi turan kun lafti isaan waggaa dheeraa kanarra jiraatan kan bulchisa saqqaacha qorsaa jalaa gara keessaan qabatanii dhufan kan giriin kaardii itti qaban kun kan gibira itti kaffalaa turan kun kan isaaniitti bitachuudhaan murtiin mana seeraa kan kennachuudha. Manni seera akkasitti kan murteesse. Akkasitti murteesse yeroo ammaa. Garagalcha kana murteen hin arganne isaanis yoo dubbisnu waan kana nu kaasuu hin dandeenye seer gama kanaan ikeera waan ta'eef akkuma isinis kaasatan dhimma isaatti deebine dhumoo bifa kanaan murtaa'ee ammoo murtoofne kan jedhu yoo laalle wayyaadha. Inni seeraa seeraan akkasitti taa'ee jira. Nuti garuu uummataa fi naannoo fi investimentii walittiin deemuudhaa qabnaa kan jedhu sana qabanneeti. Yeroo ammaa jaras marriisimmee jaris amanii fudhatanii nuti misoomanii qulqullinu. Seeraan jettan kana murtii ajajamaa murtii kana murtaa'eera waan jettaniif asin irraa amanii fudhachaa keenya seera kabajuu waan qabnuuf isaan dubbisnu garuu kan isaan nu kaasan waan amma isin jettan kun akka isaan bira hin jirre kan isaan nu kaasaati turanii isin wajjinis hariiroo akkasii akka qaban innumaa dhiyeenya kana xalayaan biiroo lafaa itti fayyadama Oromiyaa irraa barreeffame isaan bira ga'ee waajjirri lafaa akka deebii kennu godhame. Deebi'aa kan argatanitti kan isaan kaasanii seera bifa kanaan murteessaa kanaan keessa deemuun baay'ee waan hin barbaachifne bifa kanaan irra dabarree wayyaa. Kanaaf egaa laftis kan isaanii hin taane egaa isaanis seerris kan dhoorku ta'e eessattii fi bifa kamiin yookiin uunka kamiin akka investoraa kan isaan keessummeessuuf itti deemaa jirtanis. Isaan akka qonnaan bulaa adda duratti walitti gurmaa'anii dhuunfaadhaanis
gurmuudhaanis dhufaniiti isaanii fi akkasitti mirkaneessine yookaan murteessine naannoodha dabarsine naannoo mirkaneesse ijaaras hojii keessa galchina warra abbootii qabeenyaa sanas walitti hojii keessa galchina walii wajjiniin hojjetanii fuuldureetti akkaanfachuu akka danda'an sanaan iyyuu mariidhaan itti deemaa kan jiru ta'uu isaati. Laftis kan isaanii eegan taane egaa seerris murteessee fi jiraate namoonni kun duumaa lafa hin qabanii qabeenya isin horannee jechuudha maal hojjetaniiti qotee bulaa adda duree taanii gurguddaa. Lafa naannoo sanarraa qabu. Lafa qabu naannoo sanarraa lafti amma garuu investimentiidhaaf darbee kennamee jiru lafti sadarkaa qaba lafa sadarkaadhaan jiru kana lafti lafa caffaa dhaddeen sun kan jiru jechuudha lafa kanarratti deemanii baarzaa fi dhaabaniiru biqilaa garaagaraa dhaabaniiru garuu qabeenyummaadhaan ragaa irratti hin qabanu warra kun gaafa seerratti dhufu garuu seerri ragaadhaan kan ilaalu waan ta'eef ragaadhaan gaafa ilaalamu qabeenyummaa isaanii murtii mana murtii keessa kanarraa kaasee barbaadu akka miidiyaatti seera mana murtii kabajutu nurra jiraata. Ani yaanni ani kaase egaa isaanii lafa hin qabaanne qabiyyee sana egaa hin qabaanne maal hojjetaniiru qotee bulaa adda duree ta'anii amma gara investimentiitti galchaa jirtudha bakka seeraa sana jiru. Lafa sana miti lafa biraa qabu lafa qabeenyummaa sanaan isaanii ta'ee jiru qabu asirratti hojjechaa jiru asirratti qabeenya argatanii jiru achirraa kaasee naannoo keenya irratti investimentiin dhufu nu hirmaachisuu qabaadha kan ittiin nutti dhiyaatan eeyyee sirriidha isin hirmaachisuu qabaa inni maayyuu isiniif dursa kennamuu qaba. Isiniif dursi kennamuu qaba isin keessatti hirmaatanii investimentii keessatti hirmaachuu dandeenyan. Sini dursi kennamuu qabaa kan jedhu sana. Sanitti seerri kenne fudhannee hubannoo OBN achitti qaamaan argamee jiraattota naannoo jiraattota magaalaa sanii dubbisee argeeni kunuun isaan ammatti harkaa qaban waan amma qabiyyee isaanii kan abbaa isaaniitti irraa dhufe kanaa wal qabatee akka ta'e kan nuti saajjabne waan ta'eef waan amma isin jettan kanaafi waan isaan kaasan daawwattoota keenyaaf murteessaa dhiisne dhimma kanammoo dabalataan waan isin amma jettan kun haaraa dhufee jiraate. Qophii caayaa itti aanis wajjin qopheessinuu deemnee qulqulleessinuu ilaalle gaarii ta'a ammaaf yaada nu keessan fudhannee kan dabarru ta'a jechuudha. Bunajiib itti aansuudhaan ammas investimentii dhumaan walqabatee jiraattotuma magaalaa keessanii ta'anii gaaffii investimentii dhiyeeffatanii akkuma namoota kanneen warreen immoo akkasumas hin qubatan jiru meeshaan isaanii immoo daawwanne adeemu. Komiin keenyaa maanni. Kanaan dura iddoon kun abbaa keenyatu ijaarrate zamana dargi kutaa 350 ol dargi nurraa abbaa keenyarraa fudhate nu rakkina cimaa keessa darbine mootummaan kun eeguu dhaabbatu mana murteetti dhiyaanne falmine manni murtii olaanaa godina jimmaa murtii nu kenneera akka manni kun nu deegu garuu bara sana. Warri biyya bulchaa jiranu nuun deebisne sun kanarratu jiru investimentiidhaan ammas iddoo kana hin barbaanna hin misoomsina jennee gaafannee turre asitti kantiibaa ba'an kan duraanii wagguun ni jiru qorannoo waan keenyatti dhiyeessine jennaan asii gara Finfinneetti nu erganii Finfinneen immoo godinni magaalaan jimmaa nu ajajuu hin danda'u jedhee nu gad deebise. Tole jennee ammas qormaata gara biraa qopheessine itti dhiyaanne haaluma sana keessatu deddeebi'aa jirru kana fidaa kana dhiyeessaa ala jedhanu sana hunda dhiyeessine isa booda maal nuun jedhanii utuu kanarra jirru olola adda addaa odeeffannaa adda addaa kan nu arganne iddoon kun nama biraatiif kennameera jedhama haala sana dhageenye kun. Isin biratti ilaalame qaamni dhimmi ilaalu itti gaafatame furmaanni akka nu kennamu nuutis akka lammii biyyattii kanaatti mirgi keenya kabajamuu qaba sana barbaanna. Abbaan keenya kanaan dura qotee bulaadha kunoo ragaan asirra harka jira kaartaan isaas kunoo asuma jira waggaa shaniin dura gaafanneerra ammas waggaa shaniin dura gaafanneerra jarri amma odeeffannoo amma jiru nama biraattiif kennameera. Warra Finfinneetu kenneen hin jedhu hin barre hubannoo hin qabnu kana namni maa itti beekna nu waamnu dadhabaa taanaan rakkataa taanaan isinitti iyyataa jirra uummannis biyyis mootummaanis dhagahee akka furmaata tokko nu kennu sanan barbaada. Namoonni kunis jiraattota magaalaa keessaniiti gaaffii isaanii gaaffii magaalaa keenya. Yaa misoomsuun investaa goonu carraa hojii yaa'uunu waan jedhu namni agartan kunis kontiraaktara ta'uudhaan akka biyyaattis akka mootummaa naannoo Oromiyaatti illee naannaanii nama biyya qarqaaraa jiranii jalqaba irratti maatii isaanii Haaji Mustaafaa Kadiiroo kan jiran magaalaan Jimmaa yeroo bal'attutti lafa hedduu nama gumaachaa akka turan nus odeeffanneerra lafuma isaanii kana kan dur dargiidhaan irraa fudhatame kanammoo waggaa 8 dura
namni murtii olaanaa godina jirmaa murteessaa ture sunis hin raawwatamnee fi sunis hafu garuu lafa kanarratti investi gochuu barbaannaa jedhanii gaaffii dhiyeeffatanii proposaala yoo lamaa sadii sinitti dhiyeeffatanii deebi'aa akka jiran kan isaan kaasaa jiranii maallaqa qabu ogeeyyiidha garuu keessummaan jiru deddeebi'aa jirraa kan isaan jedhan. Sirriidha warreen kun ijoollee Mustaafaa jedhamu. Isaanii amma dubbachaa jiran injiinarri Abdoo Mustaafaa jedhamu nama ogeessa olaanaadha. Nama biyya sadarkaa olaanaarratti tajaajilaa turedha. Naannoo isaanii irratti investimentiin duraan gaafachaa akka turanidha kan guyyaa tokkoof gara waajjira keenyaatti dhufanii gaafii kaasaa turanii gaafii isaanii sana sarara fuunee gaafichi hin qulqulleessine fedhii fi dandeettii misoomsuu qabaannaan jaraaf dursin kennamaadha. Nama naannoo sana jiru nama mana sana keessa jiraachaa jiru dursa kennaadha kun nuti kan qabannee deemaa jiru. Kan darbe darbeera kan duraanii irratti kan makanii kaasaa jiranii jechuudha. Kan mana murtiitiin murtaa'uu fi murtaa'ee mana murtii waggaa 10 waggaa 15 akkamitti turaa ni gaafiidha jechuudha. Mana murtii murtee sana dabarses raawwii isaa duuka bu'een hordofu moo hin hordofaa kan jedhus duuka waan ilaalamudha. Inni kun jijjiiramaan dura wal makiinsa ture. Wal makiinsa jijjiiramaan ture jijjiiramni jijjiiree jira. Mucamni jijjiirama keessatti jijjiiramaaf hojjechuu kan qabnu jechuudha. Ammas isaan kanaa waan ammas hin jettan kanarratti kan nuti mana murtiitti illee hafe waan ammas hin kaasan kana investimentiin naannoo keessatti fudhatata naannoo jajjabeeffamuu qabaadha. Isaan garuu kan kaasan ammatti lafichi kun nama biraatiif kenname jedhamaati jirra. Nimmoo deddeebi'aati jirra gaaffin keenya xiyyeeffannaa argachaa hin jirudha. Wanni amma qabatamatti waan kanarra jiru maali wanni isaaniis waadaa yookiin deebii kennataniif maalidha? Amma jedhamaadha kan isaan qabatanii dhufan. Anaafis kanuma kaasani. Isiniifis kanuma kaasani. Akkana jedhamaa jedhaniiti kan kaasani. Jedhamaa odeeffannoodha kan qabatanii waan ta'eef nuti akka odeeffannootti qabanneeti. Jedhamaa qofa osoo hin taane namni amma lafa kana argatan jedhamanii lafti kun gaaffiin akkanaa qabaachuu isaa beekanii wal dhabdeerraa akka jiru beekanii dhufanii inumaa maatii akka dhiifama gaafatan jalqabumaa bulchiinsa magaalaatti gaafa qaama investimentii lafa kana kenneef gaafatanii lafa wal dhabdee hin qabne lafa waa hundarraa bilisa ta'e naa kennaa jechaan ture garuu amma irra ga'ee dhugaan keessan ta'uun laalaa jiraa waan jedhu ammattis garuu rarra'eeti jiraa jechuudha. Isaanis dhiisuuf fedhii hin qabani jarri kunis gaaffiin isaanii jira haala kamiin furtu. Sadarkaa qabatamaatti illee jira waan ta'eef. Amma dubbiin sun nu bira qaqqabeetii nuti kan simachiifne miti. Kan dubbatamuudhaan qabu naannoo irratti mirkanaa'ee gad deebi'ee gaafa sadarkaa simannaa irra gahe lafti kun yookaan immoo manni naannoo kana jiru investimentiidhaaf darbee jira kan jedhamudha. Kan ta'uudhaan qabu yookiin immoo sadarkaa magaalaattis gaafa saayitii pilaaniinsaa hojjetamu. Amma dubbiin ka'aa jiru kun dubbii darbedha. Akka qabatama magaala keenyaatti kan darbe keessatti saayitii pilaaniin lafa tokko irratti saayitii pilaaniin lama iddootti hojjetamus hin jira. Hojjetamaa ture isa kana qulqulleessaa ture. Garuummoo beekumsa magaalaa isa ta'uu ture tureedha gaafa. Yesi amma lafti investimentii qulqullaa'ee simbira wal darba gara komishiniittis yoo ta'e jechuudha. Suna osoo hin ta'in amma wanni kun ta'aati kan jiru jechuudha. Amma dubbiin kun dubbii harka odeeffannootti reefee nu qaqqabudha waan ta'eef dubbii ammallee qulqullaa'ee kana jedhamee an itti kennamu miti. Kanaaf isaanis odeeffannoodha kan isaan qabatanii nutti fidanii odeeffannoo sana qabannee qulqullaa'uudhaa qabaadha. Fedhii hojii qabannaan immoo jarri karoora isaanii baafatanii naannootti dhiyeeffatanii naannoo irraa gara keenyatti akka marraasifatanu yookaan barreessifatanu qajeelchanu sana barbaanneeti kallattii kaa'eef hin jira jechuudha. Naannoo gaaffii isaanii naannootti dhiyeeffatanii.